Duubatti na ilaa deebi'ee katee haadha keenya jedhe. Sim jedhe ishii bakka. Viidiyoo waraabee keen duubatti na ilaa deebi'ee dhugaa Waaqayyo intalli bu'aa ishiin nagooti. Akkam jirtu obboleewwan koo, nageenya gooftaa Yesuus ni haa baay'atu, fayyaa nagaa keessan jira, galata Waaqayyo. Baga jiraattan isin jechaa, boontu kolfiin baga fayyaa taatanii. Ana ariifataan jira, aduun dhee jaarti natti galuu fi mucaa kubree dhaqxe mucatti warra ollaadha dhuftee na jeeqxe, laala akkana na jeeqxe. Baga jiraattanii. Har'a waan addisee isinii qabadhee dhufee jira. Maatii warra hin taane maatii naa ta'a. Kaameraa kun irraa jiksira. Maatii naa ta'an isin jira. Viidiyoo bareechee waraabaa ooleen, daqiiqaa 4 waraabbadheen mucaan na ilaa balleessitee kaate, kolfatti gortee tokko jedheen jalqabee jira. Homaa gochuu hin danda'u, gabaabsee gabaabsee dafee dubbadha. Har'a waan addaa, waan ajaa'ibaa Har'a waan adda fidee dhuftee daawwattoota keenya. Nu daawwadhaa, nu hordofaa, maatii warri hin taane maatii nuu ta'a. Har'a gaala kennaa irraa isinii jalqaba laa, kennaa kennaa. I love you ishee. Har'a I love you akkana godhe akkana. I love you. I love you. I love Moon isin biratti immoo you. wayiin fidee dhufee jira, eenyuuf akkan kennaa bitee dhufee jiru. Anaaf nu ishee beektanii. Daawwattoota keenya. Nu hordofaa, nu ilaalaa, nu jajjabeessaa, like, subscribe nuu godha. Warreen maatii nu hin taane maatii naa ta'a. Waan ani ariifadhee dubbadhuuf dhiifama, hojii baay'een qaba gana. Mucaan illee na jeeqaara, anillee karaa wayirraa reefu dhufe. Majammaraa kan ree kenna boon boodate bakka, dhiifama, mucaa koo bira na dhaqe. Itti dubbadhu. Majammaraa kanadha kennaani. Eenyuuf akkan bitee, eenyuuf akkan kennu wajjin ilaallaa jechuudha. Kana ilaalaa, kanan bitee dhufe. Boone bakki isaa bira mucaa koo. Araara. Fudhadhu kan barbaade, caafii kana taa'e ingana ilaan kuffisiini. Maal waan an odeessu salaachi teessee dhaggeeffatta. Maasawee mucattii warra ollaarraan goodaa taphachaa asii koonna bira taa'e jedhee waan madde mucaa koo eeggadhu gararraaste. Asan fidiin kaameraa irratti asin dhufu, ishee achirrallee taa'e. Yoo lafa taa'e malee asirratti finnaan obboleewwan koo naan lolu. Ishee mataa isaatti immoo waan ofiisi. Kunoo kanallee bitee dhufee jira. Eenyuuf akkan bite, eenyuuf akkan kennu, eenyuuf akka kennaan kun qophaa'ee jiru wajjumaan daawwannaa, daawwadhaa. Ababaan kun bareedu, dhugaa Waaqayyo. Kennaan jaalalaa gaa diimaadha jedheetuman bite, ilaala isiniin jedha. Baasawwee sabi maal jettanii maqaasaa waan nama naasisanii waan namaa godhan suni boodan qadaaddadhee kaawwadhu, asumaa ta'u ammas ilaaltan itti fanan malee an dhoksee kaawwadheetanii. Kana bichaa miti immoo, kun tokko kanarraa jalqabaa isinitti agarsiisaa. Eenyuuf akkan bitellee, soorsaadha moo nama biraadha moo ofii kootiif immoo maal jedhaniisa tush godhanii waa tokko isin nama naasisan, boontu maa jedhama maqaan isaa? Buskutii mucaa koo maa nyaattaan jaallatti siin binne intala? Baalagee. Nan sobe ishii. Kanadha kun majammara, kennaa majammaraati. Inni itti aanu immoo gammataa kan. Wow. Maali kun, boontu? Shaamizii. Shaamisiidha. Shaamisii adii tokkoffaadha. Shaamisii adiidha. Tokkoffaa fi dhugaa dubbachuudhaaf suuqiidha. Tokkoffuma naa kennaa jedhee, bakka tokkoffuma naa kennaa, bakka kaan hin barbaaduna tokkoffaadha jedhanii naa kennanii. Inni kan biraa immoo caammaadha jechuudha. Kennaa namaa qophaa'ee jiru suni, abbichaa qophaa'ee jiru suni, eenyuuf akkan kennu yoo gooftaan jedhee galgaluma kana fagoo hin dhaqina. Homaa biraatiin baduu baatte wal agarraa. Kanan bitee kan biraa immoo hin bareeddi jette yoo jettanii illee naa barreessaa. Kan kanan bitee jira jechuudha. Kanaafi kun wal faana akka deemu abdii guddaan qaba. Mucayyoon qaana amanteetuma biti surprise naa godhette malee ofii kootiin mara baasawee ani ishiis illee fedhuma kee bitettee amma tokko gaggaafadheera. Anis itti gammadee Ala bitee. bakka hin gahan. Hin gahu, qoy, xumuru xumuruuf daqiiqaa xiqqoo naaf, biyaansi daqiiqaa 5 itti daballaan, daqiiqaa 4 na eege ishii bontu. Ammatti naasuu bisa reego. Kunoo kun hin bareedadhe, abdii guddaan qaba. Tokko kana caammaa kana wajjin quxurii 40 biteefi argitanii, abbaan isaa hin beeku. Mucattiin ala jirti, bitiifi surprise naa godhu, manuma keetti waaminaa gammachiisi naan jettee. Waaqayyo dhimee ishee haa dheeressu, maallaqa isheetiin illee nama biraa hin haftu, jaalalaa illee nama biraa hin haftu. Mucattiin suni dhugaa Waaqayyooti, gocha ishiin nu goote illee Yesuus Kiristoos bichaan isheedhaaf haa deebisu. Anaaf waan ishiin naa goote, ani ishiin keessuma gaafan akkamitti isin ibsa, yeroo biraan dubbadhan dubbadhu. Bootu dhugaa Waaqa nan jege viidiyoon ilaantu kana ilaantu qidhe ishii shaantaa kanatti bu'in saree koo. Waaqayyoon isa ishiin namaa gootu Kiristoos ishiidhaaf haa deebisu naa jedha, naa eebbisaa. Mucattiin amma hojii hojjechaa hin jirtu ammaaf, ammaaf yookiin guyyaa tokko guyyaa lamaa fi biiroo jirti, hojii argattee hin jirtu. Waaqayyo waan gaarii ishii samaa irraa ishii baay'ee dura naa eebbisa. Mucaa koo bira naannattu kanaa fi kanadha mana shagaachuudha gaama. Kanallee maashagaallee bitadheen dhufe. Maashagaa kun tokko meerree lama biteen boontu mucaa koo. Tokkollee kana, tokkollee kana nan ashagaa jechuudha. Baadawee maashagaallee hababaa ofirraa qaba. Maashagaa kanallee bitee dhufee ashageetanii galgala ta'a. Eenyuun akka maraachu boontu na ilaa kuttan ilaa tuqii maaloo. Suuta laali gaadaraa. Yeroo naqee iddoon naqee amma bitadhu illee qabu waa ta'ee lafa qooraan bitu. Qoy egaa dhiisi gaa akkanatti miti ilaa akkanatti arganiiru dhiigi itti dhiigee agarsiiseera. Kanaafuu kana boontu bakki jaabirnee laa kuttaa gooftaan gargaari akkamitti akka shagamu gaa. Boontu akkana miti cirtii baraphiidha. Maal godhaa ijoollee laalaa. Maasi mirii xaanxalaa dhugaa waaqa. Ati baasee gochuun fakkaatee jira. Hordoftoota keenya akka maqaan koo wanti miidhagaa jira akkuma hin Duraan bee viidiyoon bee duraaniin badee baraati na laatu nan ballee dhugaan ni badee. Arabii mucaasi du'ee argaarraa gaggalabata weelli. Kanaaf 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 biraa hordoftoota keenya. Boone ishi seeraan bareechaa seena mana itti nana shaga. Kana neelaa kuttasi. Ani yeroo naqee bitullee qabu birriidhaa hundi. Hordoftoota keenya kan bultan nagaa gara Haa ta'u. kana bukkee. Ee taa akkana miti. Achuma taa xiqqoo hin arraasi. Boontu hojjechaa hin jira been kanaan irbaata hojjedhaa been maal taatee. Hordoftoota keenya kan bultan nagaa gara ta'u oduu siisii qabanne dhumne. Uffata uffata gosa adda addaa akkuma agartan abaaboo kana akkuma agartan caamma kana Bah akkuma haasaan moo dura beektaa ambassaa agarsiiste dhugaa waaqa. Gobasiidha. akkuma agartan uffata kana Haa lakkaadha televezyiinii irraa bartee haasa. ashaagdee isinitti agarsiisuu fi hordoftoota keenya Hordofaa seeraanii. hordofaa seeranii Homtuu isinitti baru namni 5,000 10,000 daawwadhaani. homtuu isinitti baru 5,000 10,000. 10,000 daawwadhaa. Kanaafuu warri maatiin Nuun taane maatii nuun ta'a. maatii nuun taane nuun ta'a. Subscribe I nu love godha. you, subscribe nu godha. I love you so much jedhi. I love you so much. Haa banamu haa banamu haa banamu haa banamu ta'an Waaqa egaa amma shageessan bareechee dhufaati ammanatti moonii koo wajjin taphadhatanii. Mooneeshii mucaa xiqqaa tokko akka inni bareedu otoo agartanii hordoftoota keenya Tigistu jedhamti kennaa jedhama mooneen ittiin kennaan baasee fi Dhugaa waaqa mucaa koo ijoolleen baastee. kennaa waaqayyooti. Gara Yesuus Isin immoo barakaatu. moonee jettiin hordoftoota keenya Baazawee ganan ganan dawwalee soorsaadhaasis wajjiniin koottaa baazawee soorsaa. Soorsa. Soorsaadha gara dawwaltee fi gaafattiini obboleettii fi tokko biyya alaatti agarsiisaa jirti hordoftoota Maasii keenya shibirii nagaa. shantamaa kan manatti fixa baazawee. Maasii shibirii shantamaa manumatti fixee manumatti Maali fixuu fi jennaan hordoftoota ganaa kukkutee kukkutee shagaa olaara boontu dheeressee mana shaga malee. argitee boontu naan jetti boontu miti maqaan koo Eenyu? kennaa. Teesi mucaa kootiin kennaan jenne sobdu. Ol fakkaattu lama mucaachiitanis hordoftoota keenya akkuma Achi seeraan asii nama baay'ee nu hordofaa bara. Dhugaa bareechaasa isin hin jaalladha jedheeti bareechaasee malee hararararara ittiin jedhin Isin jaalladha hordoftoota keenya I love you. Subscribe godhaa. Subscribe godhaa. Waan haja jettan anummaa manummaa isinii biteetanii surprise isinii godha warreen warra Waan keessa surprise mana godhu. nattanii anuu isinii bitatan surprise godhaa. Kanaaf hordoftoota keenya nagaan nu bulaa jennaa. Qoyin xumurre kanaan shageessa agarsiisa. Amma ganaadha. Ganaa shagdee isinitti agarsiisti. Nu hordofaa. Nu hordofaa amma qophiidhuma keenyatti nu wajjin turaa jedhama. As jedhamis nu gadda. Soorsaan amma ishii naasoo naasoftu. Naasoo beekee gobaziidha dhugaan tan dhugu. Kunoo shaamisii akkanatti dha shagee ga'e wayyoo wayyoo tabbaa isha shagee pilaastikii. Nan ariifadhe sheemii na qabde jechuun dhugaa dubbachuuf ganaa waxee hojjedha. Dhugaa waaqayyo ganaa waxee hojjedha. Maa gochuu hin danda'u qabu. Kunoo shageera shaamisiidha kuni caammaan naafe. Boontu ati mucaa bira dhaqee jedhan asirratti argisiifna naan lolu ati shaarbii filadhuuti ganaa uwwisi. Kunoo caammaan illee kana. Eenyu akka surprise ta'u laalloo hojii Anaa fi hordoftoota keenyaa maaliin argaa jirtanii? Siifii miti boontu. Boontu mucaa koo daraa rabbii. Maaliin hojjetaa? Boontu maasitti isheen godhe. Argadhe. Intalaan qabatu kuni albaa maalitti maasisheetti. Mucaa koo asirratti mul'isiin kanaan lolanii bar na rukutanii jarri. Tole intalaatiin quuftee kan quuftee mucaa keenya asirratti Hordoftoota mul'iftaa keenya mucaan baadhee jira akka tallaaluun dabee mucaa asirratti Yeroo mul'inaa. biraas jedha hojii hojjechaa Naallantu shirshir. maani garuu Booni. yoon agarsiisa naallantu Ee nama lolan. dubbatanii kun duran jiru. Duudanii sana rafaa jirti biyyattii. Mucattiin immoo na caala maraattuudha laalaa dhugaa waaqa. Ani maraanne maqaa Yesuus Kiristoos. Otoo mucaan manaa qabaate dhugaa waaqa maaliin jedhaa. Dhugaa qaannaa mucaa. Sinnaasise. Mucaa hin naasistee otoo mucaa mana wayyoo. Intala manaa tuun qabaadde. Kana gaa maal akka ta'e eenyuyyuu gammadee hin argu. Isaaf Isin argitaniittu eenyu booda kan beektanii yeroo biraa gaa abbaan sun arguu hin danda'u. Hordoftoota keenya, sobdii ani mucaa ishiitii. Hordoftoota keenya, dhiifama nu godha, sagantuu sin arrabsine. Anaan sobdi jettee bara. Isaan beena jaallatu baay'ee dhugaa. Maarree akkas taasisuu qabnaadha, hordoftoota keenya. Jechuun Nu barreessaa, nu erga, akkas taasifamuu qabna. Sii miti kan nama boontuun sobdi naan jedhe yaa mucaa ishiitii jette. Ani sobne, laalkinoo Ati laalkinoo. ati kan kootiire? Oh. Eh? Qoy qoy. Mucaa Maal? hojii qabdi amma boontuun eewni. Asuma godha, achuma godha, boodaa fudhattu. Achuma achuma godhi bareeddu. Gurbaan mul'atee jira. Maaloo boontu gochi qabi kaa maaloo. Awwi Beekaa tokko lakkina boontu. dhufa. Kuchatti dhufa. Hordoftoota keenyaa, kun shagameera, kun caammaadha, akkuma argitan kun jaamsiidha. Amma hin beeku, qofa hojjetatte jaartiin gurroo obboo bishaan itti buufte. Boontuun dhugaa kiristoota irra mucaa koo lafaan dhoofte foon haadha koo. Mana haadha rukuteen ka'ee jiru. Kana shageen ka'ee. Mucaa bakka lamatti kufuu ka'ee qabe. Obboleettiin koo yookaan qaliidhaan kufa oolchila. Obboleettiin keenya waggaa guuttee kan kooraasiidha bara. Kun shageen ka'ee kennaan kun majammaraa kana hin taane kana kanas akkanatti ittiin kennu ganaan beessaa olitti xaxee gaditti xaxee olitti xaxee haayi kamuu haayi kamuu haayi kamuu jiraan kashi. Innaa sunan jaalladhaa, waan na hordoftaniif guddaa galatooma, nagaa. Ani immoo isa kana Love you. jaalladhee kana jaalladhee. Dhiisi kan qaqqabatiin kan namaati. Boontu dhaqi, diimaa sana tuqi, iddoo biraan tuqi. Chaaw, nagaan tura.